jechaa har'aa maatiin gara mana barumsaa sa'aatiin ga'ee mana barumsaatiin gaggeessuu fedha. Maatii kanaaf immoo maaltu barbaachisaa mana barumsaa yoo deeman maaltu barbaachisa kan jedhu hojjumaan laallaa. Innis maal seetanii nyaata hojjedhee binjira nyaanni ishee meeshaa kana fakkaatutti naqamaa. Innis paastaadha. Argitaniirtu paastaa biddeen as keessa gootanii waanuma manni oomishe jechuudha. Daabboo soo barbaadde ani fakkeenya waaqayyoon biyya biddeen jaalatti. Biddeen paastaadhaan nyaachuu waan jaalattu isaan hojjedheef. Kazaa kun immoo bishaanidha. Bishaan as keessatti naqeefi yaa ka borsaan ishiitti keessaan kaawweedha. Mana barumsaa deemuufi amanu mana barumsaa deemuufi kaatanii qophoftanii kottaa kotii informii kaawwadhu shi eeyyeni oyi baabish kaawwadhuti deemna. Maatii yaa ufaa xiqqooshii amala baay'ee qabu. Amaluma qabnee sossobneeti haati waan hunda dandeessi. Haati waan hunda dandeessi waan ta'eef akkanatti wanna isaan jedhan hundaayyuu guunneef jechuudha gaggeessina. Kaatee mucichi bareedeera. Ani kaawwadhaa? Ishii daf kaawwadhu ba'a. Akkasi kana fakkaata maatiin keenyas uffata kaawwachaa jira. Siniin jedha. Amma kaayaa mana barumsaa deemuuf qophoofneerra. Mucayyoon tiyyaas yuunifoormii kaawwachuutti jirti. Mee yuunifoormii kana hin kaawwatti moo garamiin kaawwatanii hin beetti moo hin beettu laaladha. Yaa duraan yeroo hanga isaanii geenyu kana mana barumsaa nu seesisanii warri maatiin amma yaa daa'imman waggaa 3 guunnan jechuudha. Waggaa 2 hanga waggaa 3 guunnan keejii seesisnaa. Keejii san erga barataniin booda dhiifama narsarii baratu. Narsarii irraan keejiitti darbu. Yaa haga waggaa 3 baratu sana booda kutaa tokko galu. Kuni caarraa hin argamneedha. Amma daa'ima keenya akkanatti kunuunsinee gara mana barumsaa geessuutti jirra. Bultani? Kam bultan? Ayyuma. Kalau mata ya, wadan kan. ተማሪዎች ሄነት እች ደማርቱ ትምህርት ማልስኒ ጎድ በራቹስኒ ወያ ትምህርትን ጃለቱ ዱጋ በቃ ጃባዳካ